filatamaan kaleessa har'a yeroo tullaa kosii taa'u sabni dur gammachuu guutuu qabu yeroo boo'icha hadhaa aboo'u manni kaleessa lallabni guddaan waa'ee maatichaa keessaa dhiyaatu inni dur miidhagina magaalaaf simboo addaa uffatee dhaabbatu yeroo dhagaan dhagaarraa kukuufe ijaarti miidhagaan sun diigamu kaanattu ilma waaqaa boosiise gaddisaa gaafasiin herregamu yaa Yerusaalem maal ta'a nagaa kee butuu yaadde utuu olfamuuf faala barbaade jedhee sossobataa Yesuus gaadde yeroo mootiin nagaa fuullee gaa'u baay'een seensa mootichaa firiiru dameewwan meetiif raafamaa jiru hasaa'ina jechuun wal jijjiiru fayyisaan biyya lafaa sun gaadde inni abdii Israa'el taa'e inni warra du'an keessaa kaa'e imimmaantu fuula isaarra yaa'e baraan kan saataate haafuuf magaalaan waaqayyoon filatamte saba lafarraa hundumaa keessa isheen ayyaana gooftaa argatte irra deddeebitee mormuu malee sagalee araaraaf toleen jenne duumessaa gantummaa fi fincila walitti kuusuudhaaf gad hin teenye yeroo naraara argachuu isheeti ariifatee darbaa otoo jeero gaarummaaf jaalala ilma waaqayyoo hammeenyaaf jal'inaatti micciiro taateessuu kaneessa akkamiiti kanatti itti mormite naadha warri atajjeefte raajota godha jedha ulfina qabeessi samiidha isa birmaduu si baasu ergaa jaalala kootu uffatteeta badiisa ofirraatti fideeta dirqama lubbuu kees fudhatteeta har'a seenaa wal fakkaataa jira ilmi waaqaa hafaaf dabaaf gaadda jideera sabni gammoojjiif baada dhukkubaa hamaaf jaamummaa aadaa yeroo taateen akeekkachiisaa mul'atu kan miliquu qaban maaliif kakkabatu marfamuun hin oolu guyyaan naasuun dhufa gaafa reeffi namoota lafa fudhatu garuu harki ilma waaqayyoo ajjeese wangeelaanis mormee gadi jechuu didee kunis eegumsa waaqaa ol godaansisee du'a suukaneessaa mana isaanii fidee yeroo taateen akeekkachiisaa mul'atu kan miliquu qaban maaliif kakkabatu marfamuun hin oolu guyyaan naasuun dhufa gaafa reeffi namoota lafa fudhatu garuu harki ilma waaqayyoo ajjeese wangeelaanis mormee gadi jechuu didee kunis eegumsa waaqaa ol godaansisee du'a suukaneessaa mana isaanii fidee
raawwateera inni obdii Pilaatos duraatti dhiigni nama kanaa raawwatu nuyiif ijoollota keenya raatti. Egaa seenaan Yerusaalem dure haala suukaneessaan golabame hiikaa booda erga ittiin jedhame ulfinni Waaqayyoorraa fudhame. Akeekkachiisa sodaachisaadha diigamuun Yerusaalem duraani warra ayyaana Waaqaa tuffataaniif obsasaa salphisanii ilaalani. Nagaaf eegumsarra itti dhiboomnu fayyisaan gatii hangamiitti baase qabaasee tanaa jalaa nu yaase dhiiga isaatiin bilisa nu baase. Badiisaan Yerusaalem keessaatti Kiristiyaanni dhugaan tokko hin baane warri xuraa'ummaaf geertaan qabne diina re'ee isaan hin qaqqabne. Yeroo cufamu seenaa lafaatti rakkiin ulfaataan ni dhufa dafee sanyii jaamalee hin hafnedha dhugaan irraa fudhataa madhabee akeekkachiisni didaamanii fi seeronni harkaa namaatti caabanii beenyaa guddaa nama kaffalchiisu raawwatanii akkasitti naafanii. Yeroo cufamu seenaa lafaatti rakkiin ulfaataan ni dhufa dafee sanyii jaamalee hin hafnedha dhugaan irraa fudhataa madhabee akeekkachiisni didaamanii fi seeronni harkaa namaatti caabanii beenyaa guddaa nama kaffalchiisu raawwatanii akkasitti naafanii.